Kootu nuti. Boo Messi. Mucaan firiqii yaa gad dhaabbadhu haarastaan. Boo firiqii firiqii ta'u maal jiru? Nan qabii irraa. Boo ati deemee. Firiqii ta'u waay. Firiqii naan Jala gaay. Aa nu duuba. Nu duuba. Dhaggeeffadhaa isinitti hima. Naafi rastaan harkaan wal qabanneetuma wal laaladha. Jaalladhi. Amboon isin hundaa hin beekun. Dhaggeeffadhaa isinitti hima. Dhalaa fi jinni jaalallee si jala deddeemee. Ibsaa nutti dubbatu. Barakaatu. Onnoo gaarraan tana ibsaa fi rastaa wal lolaniiti. Sababa dhalaatti waan hin jirre dhalaa acha wal lolanii. Jarri kunnoo gaa dhalaan tun balaa ni beektanii wal ajjeesuu ta'an ibsaa barbaada dhufnee gaara kana keessa kunnoo. Walii tashatanii kunnoo gaariin naa kottu waliin jaanii rastaa fi ibsaan. Ibsaan nu dura saala saa takka mokkana nu dura beeku. Sanii ibsaa qabna jeetiin ijoollee tanallee manaa fuudhee deemu jiraan kunnoo daawwattoota keenya kan dhagaa jarri bootee wal ajjeese dhalaa acha wal ajjeese maqaa keenyaa miti. Qabneetii isaan sana adda baasne inneeti. Kunnoo ganuma kanaan isaan namni rafun akkana yaa'u jirrata akkanaatiin isin jaanu faana turaame. Ammoo yaani gaafin. Sama irra wal lolan. Awoo micoo takka kaata balaa ibsaa jaalata micoo. Rastaanis walleen isa booda dhufee seenee awoo miillaan haasaa isa booda walleenuu kaa hojjaa seensa. Akkami jaanii wal lolan dhalaa jaanii akkami wal lolan isaan. Rastaan itti haasee jee kunnoo laal ibsaan akka balbalala qabuu dadhabeetiin ganamaan tana niin ficcaana jee na biraa gabbee kuti. Rastaan sun isaaf ibsaan saayiba akka mucayyoo sun wal jaalatan hin beeku. Dhalaan balaadhaan ni beekta isa kannoo dhalaa tana ni beekta. Saayiba ol dhabsiisu deemte amma sababa isaanitti ijoolleen tuyyoo gaara kana keessatti ganaman tana zaatana waa wal goote. Booda osoo ismaartiif qannoo isa jiraniiti ijoolleen tu. Awwa kun maqaa keenya irraa minillee Awwa miila ayyaanee barbaannaa. Awwa asimee dafi. Amma faran jarri walitti jiraa eegi. Awwa miila fuudhii nu asimee dafi. Awwa sheekana kun naasimeeti. Booda osoo meesii waan jiranii ijoollee wanta sa'aatiin dhageenye. Sanuu baalage ibsaan taatu baalage yaa. Isaan lachuu baalage waliin beekaa rastaan saayiba kiyya. Isaan kan hin beektan naa wajjitu. Garuu rastaan ni jarjara. Ibsaan ibsaan waan takka jee du'eetuma badame. Mee yoo qaaluma keenya dhagaan laalu hottu. Harruma sii galtee eegi. Bar jara kana bar jara kana mee ittuma dhiisi. Gisaa namaa wal lolan. Dhalaa jaanii akkami wal kaate fi nu as kaate achi yaalan laala. Bikka isaan duraan dhaqan ni beektaa? Hommee gamana laala akkumatti haa. Gaara kana keessa wal yaamaniif wal ajjeesu. Dhalaa takka jira walleen duruma Bikkatti wal lolan asii jira. Mee kottaa numa laalaa wali. Mee kottaa faayitu maa An keessattuu beektaa nama wal lalu kana laaluu keessaa bu'uun hedduu natti tola gammachuun qaba. Ati faayitii laaluu deemu jirta. Faayitii maal laaluu deemu jirta. Saayibban kee waliin Numaan laalaa. Awwaati hin taane. Wanni akkana asirraa eegatan alti miti. Amma beeku afa dirree lolaas beektan. Kottu haa kunoo gamanuma. Gaara kan awa kunnoo hordoftoota akkanuma laala gaara kana keessa nu laffaayisanii jirru kun akkanatti walitti jiraachuun dhaban. Ibsumaa fi rastaa yeroo irra jabaan ilaallan. Kottaa mee ilaalla. Kan taataaniiti. Dhalaacha wal lolanii qaanyii desanii. Amma eegi mee rastaatti meettame ibsaatti meettame kee. Awwan gaan xiqqishoo ibsumaatu irra jabaana na fakkaatti. Ayyo. Ibsaa. Mana wanni akkana asirraa eegatan. Awwa wallahi wallahi ibsaa irra jaba hoggaan akkana laaluttu. Ibsaa ibsaa. Mee yaadi mee yaadi mee laale akkana fakkari. Ayyee ibsaattumaan rastaattumaan hin jaane eenyutu meette. Ara ibsaa irra jabaan jaa ibsaan irraa shakkii. Ayyee naa guuttadhu. Guuttadhu maal guuttadhu? Ashuu kuma lama siifin kanna. Yoo ibsaa irra taatu. An jawwaala kiyya siifin kanna. Dhageeffadhu. Daawwattoota keenya isillee akka dhagaa. Addaan hin qabnu nu haasaa yookaan teenyee waliin laalla. Teenyee waliin laalla. Asirrachoo wanni akkana waan asirraa fakkaataa ta'e akkamitti kadhatan? Boo isaanii baalee isaanii baalee baalee wal lolan qaanfatanii saayiba ta'anii wajjin nyaatanii. Naafoo isin hojii nyaatanii maali? Rastaan dhiisuu qabaaf yookaan ibsaan dhiisuu qabaaf maali? Rastaan dhiisuu qabaaf boo. Boo isaan lachuu dhiisuu qabaniiru. Laa. Naa jaala boo dhiisi naa jaala. Rastaatti dhufee hin boodara. Boo dhiisi isaan wal lolan naa jaaladhu. Ati atoo. Naa jaala. Si. Awo ibsaadhaan kunu. Awo ibsaadhaan haa ono rakkatu. Awo kadhanarra wal lolu. Maaltu isin fide isin? Maaltu isin fide? Boonu laa deemaa deebi'aa isin. Yaa fi maaltu isin fide deemaa jechaa isin. Awo naasime. Laa onnu asimee ni Laa galla. waa'ee keenya itti dubbaa isin. Waltumuuf dhufnee isin maaltu isin naqa? Asimmoo. Yaa akhi nuti baay'ee. Warjoollee afaan Oromoo beeyni la. Dhiisi mee kot kot mee mee oltu dhiisi. Maati isin naqaa miti nuti dubaasi. Nuti dubaasi. Naaf isinii walloon jira moo? Naaf isinii walloon jira moo? Isaa hojii walloon jira. Gosa laalan nabi. Boona mutu. Awwan naga lakkis ani sun gaa'uun biyya kuni. Awwa saayiba keenyaa meetti kun. Inni jaalallee fi jala kamitti hima? Meessi kabajaa fi gootu kabajaa fi godhu. Siin kabajaa meen. Naga lakkisaa. Awwa taayi gaari. Naga lakkisaa boona sun gaa'uun biyya kuni. Naaf isinii walloon. Akka saayibaa tokko akka obboleessaa tokko dubbatu jira. Akka obboleessaan na dubbatanii isin hin dhaggeeffadhaa isinitti hima. Naaf birastaan harkaan wal qabanneetuma wal laala. Jaalala Jettanii moo? Amboon isin hundaa hin beekun dhaggeeffadhaa isinitti hima. Dhalaa fi jinni jaalallee isin jala deddeemee dhalaa miti sababa dhalaati miti dhala. Ati saayiba Isinitti hima. saayiba keenya. Isinitti hima. Sababa dhalaati. Sababa dhalaati. Ibsaa dhaabbatee nu dhageessu himi. Isin hin dhagu. Hanganoo olii gamna ibsa. Booyi dhaggeeffadhaa isinitti himanii. Dhimma keenya keessaa dhaabbadhaa isin. Awwa taayi. Wanni isin dhaabu dhaggeeffadhaa isinitti himanii. Dhimma keenya keessaa dhaabbadhaa. Naaf birastaa mi qoollole. Dhaabbattan dhaabbadhaa nuyi dura. Anurraa fakkaattu qaba. Isinirraa bakka isinii tokko taatus dhaabbadhaa. Oo dheengata dheengata viidiyoo hojii waraabnee saayibennee hojii aanee deebi'ee dhalaa bira dhaqee akkami waan hin taane jee sababa dhalaati jee. Naan gaafatin ameesi. Dirree dhiiraa gola gara naan jeete dawwalee si galtee dhufee mi katan amma bariyee mi lafti dirree dhiiraa gola gara jeemi niin dawwalaa fi asitti haa dhufu amma innis quba qaba akkasii walii baallame. Mee akkamitti sinummaa isin daawwalli Akkam sababno an dubbumaa hin beeku amma. Dhalaa addunyaa irra takkittuma sanii jira. Laa shamisa ayyaana fuudhaatii galaa isin amma waa'ee keenya keessaa dhaabbadhaa dhaabbattan dhaabbadhaa si galee. Nu dhageessanii Isin hin dhageenye. nu dhageessu. Isin hin dhageenye. Deema An yoo ammoo deebitee. akkam fedheen ta'a. Ammoo an Garuu namni lafaa deebitee maqaa kiyya nan kaasin. Laa naabeeti maal tolu nu fide naabiras taara Nu dhageessu nu kabajnu. Isin kabajuu kana keessa kabajaa maaltu fide? Isin kun barru saayiba. Hojii nyaatanii. Wajji nyaata wajji Mee dhugan. maqummaan keenya osoo mee siiraa fi qannoo jiru inni qana ibsaa fi rassaa walulleetti. Laa an amma fakkaattu saayiba kiyya. beekon. Na dhaggeeffadhaa isinitti himanii. Naaf isaa mi qoollole naaf isaa wallaala khalaas. Dhufuttiin jira naan jee haa dhufu ammoo isin ammoo shamisa kiyya naa fuudhaa naa galchaa jira. Dhaggeeffadhu sitti Ibsaa himanii. mirqaantee kan hin godhatiin. Mirqaanaa miti. Yoo mirqaanaa miti. bareeddu. Yoo meessi anna beektan na ta'a. Eewwa rastaa naa si gaafata naa si gaafata. Si galtee? Rastaa natti himadhu. Ammaan tana dhaggeeffadhaa. Waa'ee keenya keessaa ba'an. Awwa akkami baanasa booda osoo smart. Mee ija sammaanatti ni miidha. Oo meessi. Mucaan fireeqii gad dhaabbadhu haarastaan. Boo firoqas fira kee ta'u maal jiru? Nan qabii irraa. Hojii hojii Fira kee ta'u waay. hojii. Fira kee naan caasa kun. Narra mut. Deema iyyee dirree narraa kootu ati as naa beekte si wallaala. Yakka wajjina xumuruuf teeti. Wajjina xumuruuf teeti. Aa meessi na galakkisa wallaahi billee mucaa kana. Wajjina xumuruuf eenyu? Min galu arraa asuman dhaabbadhee gadhan. Bikka tana walii gannaaf inni bikka tana walii baallamnee mi. Hotee jireenya gaggeessu jira. Hiik irratti hin dawwala amman tanaan. Nan tuqinaan amma deemaa isin ijoo beetan. Deemaa. Awwan taayi hin dabaliin taayi. Medhiisi jawwaala kana shaqaa dhumnaas hin jee. Yoo dantaa saahibummaa saahibummaa isaa hojiis ni qabdan naa hojiis ni qabdan. Egaa. Dantaatee sanii biraa jirtan malee an nuti naa fi inni harkaan wal qabannee tumachuu booda olfaamne. Jawwaala narra cufaa bara. Yoo beektan biqiltuu jirree wal ajjeeftan gisaan nuti Wal ajjeefna kanaas naa fi inni takkee har'a dhiiga irraa buufneetuma. amma galii guyyaa biraa wal ajjeeftan. Boorasta. Khalaas ayyee unooti dirree dhiiraa wala garra naan jettee bika baa. Khalaas golii baallamnee jirra mi dirree dhiiratti wala garreettee mi dhiira taanaan ati rijjaala taanaan qotu. Dhufu jiraannaan koottoo ayyaa afaanii waan takka jechan jiin dhalaa miteeti. Koottoo ayyee khalaas. Haa dhufu nooti. Hoonaa qabi jawala kanooti. Naa qabi an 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 khalaas naaf inni harkaa wal qabanneetu wal faamne naaf inni. Dhufuutiin jira hoo si dhufuutiin jira. Yallaan eeggadhu. Ammaan dhufa ammaan dhufa. Si bira geetiin jira khalaas. Obsaan eeggadhu dhufe. Okay. Kunoo dhufee jira irraa nan qabi. Awwa dhaabbadhu mee. Awwa dhaabbadhu dhaabbadhu saayiba keenya siin jedhe. Obsi mee duraanuu akkuma obsite sanitti. Naga naga Obsi lakkisi. obsi Dhaabbadhu obsa. tasgabbaaqa. Isdee miti khalaas nu duubaa khalaas. Khalaas isin nu duubaa khalaas. Laa dirree dhiiraa dhufnee nu duubaa isin khalaas nurraa deemaa isin. Laa bisaan wal faamne. Dhaabbadhu dhaabbadhu. Nu utaalin. Utaala ni nu utaala. Nu duubaa haa isin. Dhagee Nu utaalina. Nu utaaltu. Laa nu duubaa haa isin nuti wal faamaayi. Awwa wal faamtan beekta wanti cabsanii gizaan hin jirre wal faamtanoo. Laa nu duubaa Bakka deeme deeme deeme. Ambaran isin hin fidannee baran. Duubaa dheeressin. Khalaas. Khalaas ani baran isin. Obsi gaa. Osoo nuti. Oo dhaabbadhu hee. Nu duubaa. Nu duubaadhaan jiru isin. Khalaas waa keenya keessaa dhaabbadha isin. Awwaras taana kofalteemi. Ana moo. Na wajjini. Awwa waliin shaattatin aan dhiisaa qaama. Na wajjini ibsa. Rasta Na wajjini. amma aa isin ani isin hin fidannee bakkeessin haayi. Akka waan ani isin fidannee maa bakkeessan. Ya Allah. Awwaras Awwan taasisemi. Dhagee. Obsi obsi. Naaf ammallee bal'inatti iyyaanoo si obsi. Iyyaanoo si. Boo isin nurraa deema. Awwa Boo ati nu dubee. Isoo feetis. Kun jaalalaa miti nu gidduu Jaalalaa. Atis isoo feenis isa noofa. Ayyee nagee keenya ni fedhaa mi'oo. Meesi. Yoo nagee keenya fedhaa. Akkanaaf inni akkanaaf inni nagaan jiran nu barbaade nu duuba. Alaaf waan beelee walan nu duuba kalas deeman dura. Naaf inni yoo kan wal garsiisuu baanne. Kalas nu duuba. Dhiirti yoo wal agarte ni wal kabaju. Kalas Nu duuba. akka kabajaa teenya yoo barbaade nu duuba. Jaalalaaf kabajaa barbaadde nu duuba. Achirra Seera dhaabbadan kamtu lola. jaalala wal lolee walitti dhiisaa deemaa. Seera jiru seera nama wal loleti. Seera nama wal lole. Namni wal lole. Isinitti mata. Kalas nu duuba. Waa'ee nan jeenjiin. Waa'ee nan jeenjiin. Ya Allah. Waan an jeenjin naan jaalaa kaayi. Aa nu duuba. Nu duuba. Nu duuba. Amsaa dhaabbadhu gurbaa gad. Isa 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 yoo nu duudeen tanooyi. Nu duuba rabbii isinuu meersu taatanii. Awwa Abo. duubaan asiyoon feetanii dhaabbadhu dhagee. Halas rabbii isinuu meersu taatan nu duuba. Awwa amma yaaneeti booda olii deemtanii noo samii gizaa. Laa mee isin as dhaabbadhe anu laalaati wal faamnee ganaa walii gachinna. Boo nu duuba rabbii isinuu meersu. Awwa gochuu. Halas awwa nu duuba. Ba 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 ba. Waldatti amne Achi dhaabbadha ayyee. Da hottoo yemman tanna nu duuba ni jirani mi dhiira tanaan dhaabbadhu. Awwa dhaabbadhu. Achi deebi deemi deemi achi deebi. Achi deebi hottoo nuti.